Bonaaf gannas ta'u arfaasaa fi birraa akka namaafi miti akka Rabbiif jirra. Kan si jibbu dhibbaa kan si jaallatu kuma murteessaan jiruu kee Rabbii guddaaf suma. Dhageettiin kee dabalee gaafa baay'atu firri sakaallaan barsitti cima humna diinaa fi shirri. Ati garuu imala kee irratti waraanamis dhiigi kaayyoo keetiin cimi galma ga'uuf fiigi. Suuta adeemi malee akka jaarsaa fi qocaa iyya si dhaabuuf duudi gurra hin laatin cufaa. Jiruu kee hoggani of ta'i jiraadhu tarsiimoo kalaqi fuulduratti kaadhu eeggataa ejjedhu qoree dhoqqee keessaa Rabbitti hirkadhu galma kee ni geessa. Haqa namaa eegi hin dalagin cubbuu dhugaa kee falmadhu aarsaa baasi lubbuu eenyummaa kee dhugaa dhaloonni akka baratu Oromummaa jabeessi bakka deemte marattu umrii bultee xoollagduu harcaatuu akka baalaa of ta'i waan ofii koo jiraachuun hunda caala. Nama comment irratti gurbaa qaxalee jedhee barreesse maraa follow naa taasisaa, follow back olii deebisaa. Isin jaalladha gurbaa qaxalee keessa. 78 ነው። መደወል ትችላላችሁ እና አሪፍ አሪፍ በሮች እንሰራለን። ያው ጽድት ባለ ነገር ነው የምንሰራው። በር የምትፈልጉ ሌላም በተጨማሪ kitchen cabinet፣ ወንበሮች፣ ቁም ሳጥኖች፣ አልጋዎች የምትፈልጉ በምትፈልጉት አይነት በምትፈልጉት size እንሰራለን። እቃችን ጽድት ያለ ጥርት ባለ እቃ ነው የምንሰራው። በጥንካሬ አንታማም፣ በስራም አንታማም እና ደውሉልን እንላለን። Thank you.